dhaamsa tokko warra bulchinsaatiifin qabaa, dhaamsa tokko isiniifin qabaa. Yeroo hedduun as dhufanii wanni hin jawu fedhu uummanni kun hundi irra guddaan isaanii warra kara tokko ol dhufe. Afaan Oromootti akki jaan jaldeessa qoreen qaama hunda fixee jaan gaaf tokko. Narraa buqqisaa jee nama bira dhufnaani tamsirraa buqqifnaa jaaniin harkinis qoree qaamninis qoree bakki hundi qoreedha jennaan. Dura bakkaan gattaa'uun tana narraa buqqisaa lakki dura harkarraa na buqqisaa ta bakkaan gattaa'uun illee anaafirraa buqqisaa hiijee jaan jaldeessi. Harka qoreen itti jirtu sani eessarraas buqqifneennaan dura ta harkaa narraa buqqisaa ta bakkaan gattaa'uullee anaafirraa buqqisaa hiijee jaan. Ani magaalaa Finfinnee tan eegaan dhufe ama 10 nama naannoo hundaa dhufuun ilaala. Yeroo hedduu uummanni Harargeedhaa uummata carraaqqata beekuu, uummata dalagata beekuu, uummata haraashii jechaa turre. Osoo jennu jecha san jedhu qaanfanne immoo afaan guuttanne. Maaliif jennaan biyya hundarraa namni ni dhufa. Amma nama as keessa jiru kana dubartiis haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, nama dargaggeessa umriin isaa amata 40 gadiitu irra guddaadha. Nama ari'u qabu, hadheessu bahu, kan wanni takkallee wanni isa dura dhaabbataa hin jirre jechuudha. Akka umrii inni keessa jiruutti. Namni biyya biraatti dhufe amma dura namni keenya tokko abbaan qabeenyaa tokko wanni leestiroo ittiin godhan jechuudha saaxina. Habbaa 3000 fidee mee ijoollee baqattootaa kana warra fudhatee magaalaa seenee ittiin dalagatu jee ittiin gaafatee wanni sun warri mootummaa kunis hedduu wanni adda addaatiis isaan shaakalaa jira siyaasaa fi kunis wanni sun magaazina keessa torture. Anamma waan isiniin jiru gabaabduutti ilmi namaa namni namaa waa takka namaa godhuu hin danda'u. Mootummaas ta'e abbaa qabeenyaas ta'e namni tokkollee waan takka namaa godhuu hin danda'u. Wanni isiniin jiru magaalaa keessa jirtan nama anama 10 magaalaa tana keessa jire egaan Finfinnee tana dhufe ama kurna kana keessatti harka duwwaa qarshii takka malee dhufe waan saaxina itti leestiroo ittiin bitatan qofa nama saaxirraa nama isa dhiyaaturraa fudhatee qalama tokko waan bitatuun namarraa fudhatee deemee markaattoo seennatee bakka namni itti walitti qabamu seennatee osoo kophee namaa xaraguu achi boodaan suuq badaratti qomarra fannifatee osoo deemu arra suuqii dhaabbatee dalagatu jiru saniin beeka. Isin maaltu akkasitti dalagachuu isin dhoorkee ittiin jirtan jechuun namni akkas ta'e illee ni jira. Ani gabaabduutti wanni isiniin jiru wanni har'a namni isinii fide kun namni har'a namaa fide boruu namaan fitu. Boruus isiniif naanuma jiru malee namni guyyuu kanama ni fannee rabbuma qofa. Ilma namaa keessaa gaaromminni wanni rabbiin keessatti uume garaa laafintiin rahmata namaa godhuun gaaromina waan rabbiin ilma namaa keessatti uumee fi namni namaa rifata malee ilmi namaa nama hifata. Wanni isiniin jiru dargaggeessa dila kanaa jira. Akka jirtanitti magaalaa seenadhaa, kaan hammaalladhaa, kaan kophee xaragadhaa, kaan namaaf eeyduu ta'a. Namni har'a kophee namaa xaragu borutni xaraysiisa. Har'a nama bira dalagu boru nama dalaysiisa. Dubbiin akka tokkotti hin teessu. Ijoollee ani biyya ollaa kana Somaaliyaa fi kana deemeetiin beeku. Uummanni kun irra guddaan biyya Somaalee keessatti hoggaa dhaqan. Baalaashee jaanii warra kophee namaa xaragu qalama bitataniiti. If dandeenii warra dandeenii ilmaan dandeenii asitti nama isaanii gargaaruu dandeen. Finfinneen biyya tana keessaa biyya namni itti dalagatu biyya namni amata kana miskiina amata dhufuutaa jiraati. Har'a gargaaramu boru nama gargaaruu danda'u amata tokkotti jechuudha. Kanaaf magaalaa seenadhaa dalagadhaa isin akkanaan isiniin jaa ammoo isin duratti obboleettii teenya Alfiyaa fa'aa wanni hin jehuun nama qurxummii takka namaa kennerra nama akkatti qurxummii san qaban nama barsiiseetu irra nama gargaare. Uummata kana gargaarsa fiduufirra karaa itti isaan hujii harkataniin karaa itti isaan hojjechuu dandeeniin magaalaa Finfinnee keessatti faabrikaa tokko keessa seentee dalagachuudhaaf gubboo kafaltee maallaqa kafaltee dallaala kafaltee seenta malee faabrikaa tokkollee seenuu hin dandeessu. Namni faabrikaa keessa jiru sun nama saati faabrikaa san keessatti hojjechiisa. Kanaaf namoota kana addaan sablisuuf bakka hojiidhaa bakka abbootiin qabeenyaa hedduun itti hojjechiisuu dandeenitti dirqama itti kennanii
نما خورنا كان وجينا أنك نما دي دمن كان وجينا أنك شمرني ساتو درج جيسا ساتو أمم تكان راشنا في دو فيرة خرا كان أنغرغارا أنجان دامس كان كبابي نولن وان دن دينيون إسين غرغارا خرا كان إسين كنا دابنا نمني أسمع خيستو نمه دوجرا نمني مقالة سينتة أرل لي إنسان ثاني راشين إيجتني جاي إنسان جاي بنمني كسيت إنسان بجرا وندا ربما نمالاف فيسا وني نانسين ينجو هر كان ما إيجتنا هر كرب بيجت دا مقالة سينتة جواب دوتي تلام دا نام سلام دا خني إنسان يكابو نمني سياسة تهرماتة واي سياسة بولچو ساتو أبساو ساتو نمني واهند درا غرا في قناة دورس إسن أربا كاو غرا خيسني كاو غرا خيسني كاب سويتني هركا نما جلا إبافتن جرتم ملي غبرم مان قدون درا هركا نما إغتول وان جا أنكنا جوفا جبري قرر راخا يدا مغالا سينا تاقبا أيابا مكا